مخلويني لفيو والانجلت ونفنه رب اللي انجلت ونفتو قروا أبليس خينيا ركتيتاني نهوج ركتشات رتن يا رب المان ساخي سنودي بسيجا ترتن الحمد لله رب العالمين الحمد لله المان كي يخي ستي بيه قمت شود انجرا جو تنجرا قمت شود انا تزل عالم رب نوفا قدو قلت هو ما دا قلت هاتو اسني ملا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما دي يوتيوب channel golarti oromo iddo jirta maratti nagenye rabbi simbira jiraatu akkam jirta no bole yanki ye iddo jirta maratti nagenye tokko tokko ke jenetti simbira hagaw bakkenin amma tergamu manabari bar alhamdulillah fayye jira in lena kaswatti khalefi khalas e gawo jay boda nubbilbile bakkanu tijirutti galato ma itu daf manasatti nyame anilleen balloolleen akkasuma sheeyinilleen kaameraallee hojjiseen hubannu asumatti argamanii manasaa jirraa mee baru salaamtaa gaafadhu hordoftoota. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota kee ashama harka fuunee ilmaan oromoo hundi keessanuu kan kiristaanaa kan musliimaa kan waaqeffata hundi keessanuu baganuuf jiraatan nutiis ni jirra nagayni rabbii guddaa bakka isin jirtanii tokko tokkoo keessanitti isin bira haa jiraatuun isiniin ja'a dhugaadhaa. مخلويني لفيو والانجلت ونفنه رب اللي انجلت ونفتو خوني در كامانو رجرو وبلاي ستوكو خسطولوسي اولي غلط ومي جاچونين هدو بريه دادا نما مخلوقا لفتي وججرو خانا غلط ونفتيت رب اللي غلط ونفتا ربي خياف اللي غلاني ها غو اسني في اللي غلطاتو مالا غلط وما الفادا كبجما نافجراد بغال لمي تيسن تيه baga xoolii taane yoo baba akkasii daawwattoota kiyya hamzaatu alaa baabaa jaa isaanillee wal wallaallee turre rabbiif galannee haa ga'u yoo abba hamzaa kiyyaanillee wal wallaallee turre rabbii guddaaf galanne haa ga'u isinillee ulfaadhaa galatooma ani yaadiyoon qabaadde isin galatoonfachuu malee nama na cinaa dhaabbate kana galatoonfachuu malee yaada biraan qabu gama kaaniin dhugaa rabbii dubbachuuf dhibdeen namni kanumatti yemuun tafitti hin beeyne hedduutu jira waan juu namane xiyyatana booda saniifu alhamdulillaahi rabbilaalamiin fayyaa boodaan dhibdeetu jira. Dibdee boodaanis fayyuutu jira. Dhaba boodaan harkataatu jira. Gadda boodaan gammachuutu jira. Gammachuu boodaan gaddaatu jira. Jiruun duniyaadhaa guutuu miti. Takka harkattu takka dhabda. Akkasii isuma duniyaatu tana nuun qabiin hin jaanne irraa nu hambisu jaanii warrootan dibdee garaagaraatiin qabamee biyya namaa keessa jirullee rabbiin dibdee sanarraa fuudhu rabbi nuuf haa fayyisuuf. Obboleeyyan keenya hamana hidhaa keessaa ilmaan Oromoo kadarramaa jirullee rabbi hidhaa nuuf haa baasu. Haa dhukkubsatu rabbi nu haa fi'u. Kawaadhaa riskii gurguddootti kanneen rabbi nuuf haa gammachiisu. Fayyaarraa gammadaa, humna teessanirraa gammadaa, umurii teessanirraa gammadaa. Akkasumatti haadha abbaa keenya biratti illee warra gammachuun riskiidhaan milkiin deemu rabbi nu haa godhu. Haadha abbaa keenya illee rabbi umurii nuuf haa dheereessu. Warri haadha abbaan kara fuula rabbii duraa deeme. Warra jannataa rabbi raahmata haa godhuuf raahmata isaatiin warra jannataa isiniif haa godhuun isiniin jaa isinillee maajii irraa sirraa deemuuf teessanii jannata furdoos keessatti warra wal arge waliin gammadu rabbi isini haa godhu tun jiruun jiruun duniyaa hangam feete dheerattuus asirraa deemuun keenya numan oollee warra jiruu biyya lachuu ta'a akhiraa ta duniyaallee milkaa'e gammade gammachuun jiraatu anaas isiniis rabbi haa godhu dhugaadhaa akkumaan jalqaba jee namni naman galatoonfanne. Rabbiin galatoonfatu nasruunis galata qaba galannisaa isinuuni beeytan sheekha bakka inni jirutti balloon eegee balloo wajjiin akkana biratti argamanii dibdee xiyyeessanna wajji qooddatanii har'a fuula keessanitti deebi'ee isinii wajjiin akkana gammachuun koflaata faan dubbadhu rabbii gaditti warri godhe tokko nasruudha galataatu isaan mala haa galatoomu waan biraa godhuuf finfinne. Galatoomii lafaatiin teessan bakka harkattee ifaajiyan isin ifaajjan kunoo bakka isin hirkattee jechuu maaniifin
manatti itti dhaqee mana xiyyatti harkamsiise ani gama xiyyaan akkumaan jalqaba jee nama akkana qabaachuun waan guddaadha. Rakkoo namaa warra taa'e ilaalu rabbi nun godhinii takkaa rakkoo namaatiis teenyee ilaalleen beeknu waa'ee hojum keenyaarra rakkoo namaatiif irra dhaabbanna sanumaaf rabbiin nama nuuf dhaabe akkana oguun jiru if jaju taati takkaa namni oromoo rakkatee cinaan dhabamne haa ta'u akka mallas jee kana filtaniifi kanan filiniis galatooma akka jeesan dubbiin akkan taane ilmi namaa galata isaa malu galatoomi jechuuniin hedduu guddaa yoon callise immoo. Akka dubbii mallasan taate kana filee fi kanan filiniis galatoomaa jeemaayyiirra gaafaa bara 1997 akkas jee dubbiin xiyyaas akka akkas hin taaneefin manatti isaanillee dhaqee fidee argamsiisee mana xiyyatti galatoomaa jechuuniif asitti biratti argamsiisee waan biraa qabaaddeetii fi miti waan na hojii dararamaniif na hojii rakkataniif haa ulfaatanii haa galatoomanii galataatu isaanii mala baga hawalii taane. Anillee bagaan keessan ta'e jarrummaan kun baga obboleeyyan kiyya ta'anii akkasii gammachuu qaysaan gaha. Egaa hordoftoota keenya warroottan gartee ani wanni jechuu barbaade inni guddaan warri sheekattiis ballottiis nasruttiis akkasumatti bilbila fudhattanii halkanii guyyaa akkasitti hin qabtanii baar maal keessa jira baar fayyee. Warroottan biraallee ijoollee biraata miidhamaa akkasumatti gartee dhukkubsattee jirtullee nu gaggaafachaa jirtan hundi keessanuu hedduu isin galatoomfanna maaliif jennaan iddoo jirtan sanirraa hirriiba dhabdanii yaaddoytanii cinqamtanii dararamtaniiti bilbila kallattiidhaan nu bilbiltanii nu dubbiftanii bahar akkam jiraa jettanii warri dheengaddaa fi kaleessallee na gaafachuu turtan kunoo ammaawu arreetu isaatu amna dheertuu deemee. Makiinaa isaa fudhatee aanaa fi sheekallee ganamaan bakka nuti jirru nu fuudhee mana isaa nu fidee asitti argamne obboleeyyan kiyya hedduu isin galatoomfannaa hedduu isin jaalanna. Maaliifi nuti magaalaa kana keessatti yookaan yama sanaa kana keessatti namni keenya bakka garaagaraa jiraataa saffara garaagaraa jiraataa waliin beeku kanaan namni walii dhufuudhaaf ni beeytanga jireenyi biyya namaa maal akka ta'e hundi warri biyya namaa jiru ni beeytanii warroota biyya jiru qofaatu. Haala biyya namaa keessa gartee itti jiraatan kanan beekni malee keessattuu warri biyya biraa jirtan ni beeytanii jechuudha. Namni guyyaa tokko deemee nama biratti argamuuf hangam takka akka ulfaatu hangam takka akka rakkoo ta'e ni beeytanii jechuudha. Ammoo isin warri ammuma deemee itti dhagee abal kos godhaa jettanii yaada gara koomentiitiinis gara bilbilaatiinis gara waatsaappiin sagalee nuu keessanii akkasitti qabtan san hedduu isin galatoomfanna maali jennaan. Arra osoo Oromoo ta'uu baattanii osoo dhiiga walii ta'uu baanne kana hunda nu dararamtanii. Kanaafuu wanni ni jechuu barbaade akkumaan an gammadee jiru kanatti na caalaa warri gammadee jiru isin maaliifi amma gaalaa kana keessaan jiraa. Fayyee qulqullaa'u fayyuu baatu bira dhufee ilaaluu isin danda'a isin isa bira dhufuu hin dandeessanii. Karaa toora viidiyootiin isaa gartanii arrammoo fayyee inni fuula miidiyaatti as bahee dubbachuunsaa akka isin gammachiisu waan hin beekuuf jecha. Hundumaan keessanuu kan biyya keessa jirtaniis kan biyya alaa jirtaniis baga gammaddanii bahar fayyee alhamdulillah kana booda gaa wanni itti aanu jireenya isaa akka duru namaa yaaduu isaa takka duru yeroo hunda arguuf jiraattanii xumura raggaa buleeyyan kiyya asumaanuu yoo rabbi jee waan itti aanuun walitti deebinaa akkasumatti immoo akkuma nuti isin jaalannu kanatti isinillee nu jaalattanii. Viidiyoo nuti maxxansinu hunda jalatti koommentii yaada qabdan nu qoodaan isin jechuu barbaade haga gaafa viidiyoo biraatti walitti deemanitti assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Nasruulleen xumuree viidiyoodha xiqqisho isinitti hin dheeraysu yaada dabalataa waa'ee keessan irraa dubbate akkasi goolaba daawwattoota keenyaa dhuguma rabbiitti ulfaadha galatoomaadha galataatu isinii mala. Hedduu warra asin na biratti argame caalaa galataatu isin mala dhugaa rabbi dubbachuudhaaf biyya meeqarra rasiida keessan baaftanii kaardii keessan maallaqa keessan keeshaa baaftanii isaan kun hundi yogguu natti himan irratti dawwalaa turtan ulfaadha galatooma maaltu nuun gee maaltu nuun haqe hin jenne gaddooytanii viidiyoo laaltanii dhiiftanii bira kutuus ni dandeessan mirga keessanii
garuu obboleessa keenya irra kateettanii na hojii rakkachaa turtan yaa rabbiin mansaa keessan nu deebise jechaa turtan alhamdulillah rabbil alamiin ilmaan kiyya keessatti deebi'e gammachuudhaan jiraachuttiin jira gammachuu tana tazalaalam rabbi nuuf haa godhu galatoomaadhaa galataatu isiniin mala akkuma gaafa nutti hartan keenya jechuu dhagaa nutti hartan gaafa nuti miidhamne gaafa nuti gaddine nu wajjiin nu caalaa namni gaddu halkanii guyyaa isini waan ta'eef nutilleen tanaaf rakkoota akka takka isinii wajji qooddanna akkasii galatooma ulfaadha yoon isinuma galatoonfachuu ta'e malee waan inni isinii godhuu danda'u hin qabu zajaa keessan rabbi isiniif haa kafalu ulfaadha naa jiraadha naaf galatooma obboloota kiyya kanaaf rakkataa ture hunda rakkoo bifasanii rabbi isinirran fidini fayyaa ta'isanirraa gammada umurii ta'isanirraa gammada humna ta'isanirraa gammada jiruu biyya lachuu gammachuun jiraadha akkasiin isiniin jaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.